Akkam jirtu, naga jirtu, deebine jirra, baga jiraattani, fayya qabdu, naga haa. Chaanaaliin kiyya shaashetu jedhama. Warri hin beekne, warri haaroft, laayik, sheer, sabiskaab godha isiniin jecha. Addas baacoo takka qabadhee isiniin dhufee jira. Baacoon addas maal jetti, baacoo lama isiniif hima. Baacoon takka haadha manaatii fi abbaa manaa gowwaa tokkotu jira jedhan. Kutu durite chula abba manati fatima na gowan kuni gaf tokko lukku kalatani ega jedani nyata bilcheffatani wati budden watatani tolfatani yoggu fon kana nyanne ilkan ke sawani ya fannu fon kana nkamnu jedani gara bosona tokko demani migira kudachu gara bosona kana yogguu deemanii bosona kana arganii namticha tokko gaara bosona keessatti walitti dhufanii bosona keessatti namticha kanaani namtichi kun maal jedhaa yaa nama na jedheen lukkuu godhannee qalannee nyaata qopheeffannee manaa qabna waan ilkaan foon ilkaan keessaa qotannuun migira fudhachuu gara bosona kanaa dhumne hadaraa akka mana keenya dhufteetini akka mana keenya dhuftee waan sana nyaanne nyaata sana akka tolaan fudhanne akka dhumnee jedhaniin tolee jedheen namtichi callise. Egasi deemanii tumaan isaan migira isaanii barbaadatu deemanii namticha dhokatee dhufee mana isaanii seenee nyaata isaanii hunda nyaatee garaa isaatii guuttatee nyaata isaanii hunda banaa godhee bahe qullaa godhee jecha. Yogguu bahu dhufanii migira isaanii fudhatanii yogguu dhufanii nyaanni hin jiru. Tisiinni nyaata kanarra dheennu qodaa keessa namichi nyaate kana keessa tisiinni qobatee jira. Namtichi baay'ee gowwaadha abbaan manaa keessatti. Tisiinsa kanatu nu jalaa nyaatee fixee waan jedhu yaadan. Tisiinsatu nu jalaa nyaatee fixee jedhaniitiin akkasitti yaadan. Egas muka mooyyee bunaan tuman beektanatti fakkaata. Muka tumaa muka mooyyee san fudhatee tiisisa kana tumutti ka'e namtichi. Qodaa mana hunda keessa nu caccabse osoo tiisisa kana reebu qodaa hunda caccabsee fixee. Egas caccabsee erga fixee tiisisa gowwaadha waan ta'eef laale inni tiisisa ajjeesa dheetumaan meeshaa manaa caccabsee fixe jechuudha. Egas haati manaa tiisisni wayiirra taa'e kallachasii adda kanarra taa'e jecha adda kanarra erga taa'e haati manaa dubbannee mallattooyitiin itti agarsiiste akkanarra jiru yoo dubbadhe na jalaa irnarraa bararee yookaan badatte mallattoodhaan qubaan gara kallacha ofiitti agarsiiste akka tiisisni si irra taa'eeru akka abbaan manaa arguuf jecha abbaan manaa muka mooyyee kana fudhatee kallachasii kana keessa dha'ee ajjiise haadha manaa jecha. Tiisisa reebatti abbaa manaatii fi haadha manaa gowwaa jedhan jechuudha akkana. Inni biroo ammoo baacoodha sunis oduu durus ni jedhama. Nama sadiitu hattoota. Hattuun sadiituniin ooluu namaa seente. Tokko maangoo ifa maangoo miti tokko paappayaa fudhate tokko buqqee fudhate tokko ammoo dabaaqula isa fudhate jecha abbaan ooruu arge waliin qabe beenaa jedheen gara waajira poolisaa isin geessee seeratti isin himadha nafana qajeelaa jedhe jara sadiinuu kan paappayaa fuudhellee paappayaa isaa baatee kan buqqee baatellee buqqee isaa baatee kan daabaqulaa baatellee daabaqulaa isaa baatee sadiinuu yaa'an gara waajira poolisaa filannoo tokko kenneef namtichi filannoo inni kenneef maali
maal jedheeni murtee ani isinin murteesse fudhachuu isinii wayyamu kamunni murtii isinin murteesse isinin isinii wayyaa jedheetini filannoo kennee mari'adhaa jedheeni. Mari'attee sadiinuu waan tokko irratti wal taatee deebite. Maal jetteeni murtee mana murtii waajjira poolisaa dhaquurra atummaan nu murteessa achi nuuf fidine jettee tole jedheen ka paappayaa fudhate kanaan dafiiti jedheen paappaa kanamma dafii liqimsii jedheen jennaaniin namtichi hin booye maaliifi boottaa jedhee gaafate. Ani liqimsuu illee ma danda'a? Liqimsuu rakkoo hin qabu. Ani paappaayaa kana ma liqimsa? Isaan kunoo kunoo ka warri dabaaqulaa fi buqqee kana baatan isaan gurguddaa baatan kun akkuma ta'an jedhee waa isaan tun yaachisee isaanii mararee bo'aara malee kiyyana yaachifnee jedhama. Akkas baacootanaa itti seeqattu ittiin goartu jedhee abdii qaba. Kana yeroo biraas baacoo biraa gorsa olaloos waan dubbisarra waan adagirra qabadhee isiniif dhiyaadhaa. Warri maatii chaanaalii yuutuubii hin beekne shaashetuubii dhaqaa sabiskiraayib laayik sheer godhaatii viidiyoo keenya daawwadhaa. Warri hagammaa laayik gootanii sheer gootanii hiriyoota keessa itti affeertan ulfaadhaa guddaa isin galateeffannaa gara fuulduratti. Kana caalaa wantoota garaagaraa qabadhee irratti isiniif dhiyaadhaa. Hangasiifuu nagahaa fayyaadhaan nu turaa isiniin jedha. Hundi keessanuu jiruu gaarii jiraadhaa. Nagatti.